dawatoto oromia news network hala oromia khais de madiru lanchise ko biga baba toko kabanne isni di hanne jira ko bi khana khaisati gurranda la khura toko kuma la mafi ko da saddet lafsin gabala ganna kay rabbil summa oromoratin lafsame turun niyade tama lafsin kuni oto ole himbulin sirnicha magala finfinne khaisati jiratu irati di bacima kayse ture di ba khana ra khawdan gurranda la khura shan kuma la mafi ko da saddet Sirni TBLF mumme ministere isani hayla maram desalany hujira busun sani niyadetama oso olani hembulin gurranda la khudaja kuma la mafi khudasadet gutu oromia irati lafsi hala yerwatetama lafsani turan lafsi khalanis oromo dehdutu ajefa majira gola majira hida majira reba majira garu khule isan hankate lafsi khala khara serati mirkane fachuf bitote salama kuma lama det mana mari isaniti dehe fatan mana mari isani harka sadihra harka laman nufraga zeyechuran arantana dechi sajiran malif ajecha ilman oromo irati gege sajiran khara herati arantana nufraga yani dechi sa jiratchu sanetu heddu namaraja nus khanara khane ogeyota Sera akkasuma ilman oromo biyota garagara khaysati jiratan oromia dawlate mari achif nejira mari khana khaysati isanis wanjan kaban jiraacha ka jirtan gaano ibsani jirtani mega guutumatti haalli magaala finfinee dha maal fakkaata daawwattoota keenyaaf nu ibsa haalli magaala finfinee ammaa yeroo ammaan sanaa kan jennu ni fakkaatu ummatumaa labsiin kun galtee eenyuma ta'etu ummanni jaalatan jiru maalii fi yeroo ammaan sanaa kanatti barbaachisaa ummataaf waan hin ta'inis ummanni akkuma jirutti sabaaf sablammiis ta'e oromoo ta'e ummanni keenyas namni isaanirraa jaalataa jiru hin jiru kun amma maaliiti yeroo ammaan sanaa kana ummanni forsii daawwanni gartee isaan kana murteessu barbaadaniif yeroo kanatti kufaatii isaanii waan arganiif moohamuu isaanii waan arganiif sodaatanii yaada kan yaalaa jiran garuu ammoo yeroo sanatti ummanni isaan ammaan sanaa irra ta'aa jira gara biraatillee akka informishinii dhagaa jirutti karaa najjoo kanafaa gara wallagga lixaa najjoo kanafatti yeroo baay'ee ammaan sana xiqqee yeroo illee akka agartee tarkaanfii fudhataa jiran manneen warra paarlaamaadhaa kan irratti tarkaanfii fudhataa jiranitti informishinii dhagaa jira kanallee adda baafnee isin deebisne qulqulleessinee hundinuu ammaan sana xiqqee yeroonis taanaan irra ta'aniiti isaan dhibaa isaanii eeggachaa jiran. Labsii kana raggaasanii gabaasan taanaan waantu dandeechaa jiranii ilaan gammaan tanaa uummanni magaalaatiilleen magaalaa Finfinneelleen haaloo ilaalaa jiru kanaan garuu sodaa keessa jiran baay'ee
mootummaan Itoophiyaa sadarkaa amma qarree rage kana dandamachiisuudhaaf wanni inni hin godhin hin jiru. Wanni ammaasi yeroo yerootti waan haaraa as baasee lubbuu xiyyaaniif dandamachiisa jedhee as baasuun aadaa isaati. Marra lammeeffaati kun isteet marjansiin inni laabsatee kan amma dura akka ta'ee harkatti batancaranii aadan. Tole. Mootummichi kuni har'aan tana waa takkitti harkaa qabu kan namni baay'een beektonninis namni waa'ee miniteerii beekus waa'ee siyaasaa beekus irra deddeebi'ee ta'u keessaa waa lamaan amma jira. Wanni lameen kun qarree takkitti qarree irra dhaabbataa jirti. Isiin tokko kan waraanummaati. Lama waraanummaa bitikaa akkuma tokko fudhatama waliin deemu. Lammataan ikonoomii biyyaa yookaan diinagdee biyyaati. Hanga kan har'aa hanga kanaanii tirachaa jira. Warraaqsi guutuu biyyattii empayara Itoophiyaa jedhamtu san keessatti dura ilmaan Oromootiin fincilli diddaa gabrummaa bara 2005 irraa ibiddi qabsiifame. Deemee bara hanga kanarraa hanga fincila xumura gabrummaatitti deebi'ee har'aa fincilli xumura gabrummaadhaa asiin ga'ee jira. Uummata rafee biyyattii empayara Itoophiyaa san keessa jiru qofa. Ilmaan Oromoo dhaltee Oromoo qe'ee yoon qarree lafaa kaatee har'aan tana qabsaa'onni Oromoodhaa wareegama meeqatti kafalee ilmaan Oromoo qe'ee yoon wareegama kafalee manguddichi Oromoo daa'imman waggaa 15 lenuudhaan gadda lubbuu baasaa jiran har'a asiin ga'ee muddama kana labsuu dandeessee jirti. Kun egaa har'aan tana hawanni isiin har'a labsite kuni. Dandamachiisaa laata kun gaafii keessa galchina. Kanumaan jaagaamee waan kan biroo waan inni yoo lireenaa kan itti ga'uu jira. Adaani labsiin kun kan isii dandamachiisuuf jireettiis hin abdannu. Maaliif adeemsa warraaqsa fincila uummata addunyaa kanarra sadarkaa kana ga'e wanni booda deebisu ka jiru jireettiis sammuutii keessa nattiis hin mul'atu. Kanaafuu aniin ogummaatti qabu tokkoon xiqqasa jechuu barbaada. Tole. Ani nama saayinsii miniteerii barate. Tole. Maaliifi deebisi miniteeriin biyya takka bulchinaa humna warraaqsa galaana uummataa dhaamsinaan addunyaa kanarratti biyyatti mul'atu takkaatuun arkin. Tole. Miniteeriin kun uummata warraaqsa badhaqse kana keessa ilmoo gadaameessa uummata kanaa keessa kan dhalate. Ammoo kan nama isaa godhate leenjisee sammuu uummatummaa keessaa dhiqee sammuu waraanaa godhatee ajaja tokkoon akka sosso'u weesifate mootummaa san akeeka kaayyoo isaa siyaasaa isaa fudhachiisee. Akka isaati akka uleetitti namaan cabachiisu mootummaa san haa ta'u hidhannoo waraanaa gurguddoon har'a taankii madaafaa qawwee xayyaaraa hidhate tun cufti akkasitti guyyaan lafaa haftu fagoo miti. Amma mootummaan kun namoota saayinsii miniteerii sadarkaa ol aanatti baratan yoo xiqqaate gorsitoota warra alaatiin alatti kan mootummaa irratti isa dhorkuudhaan miniteerii isaa kana jabeessuuf deemu yoo qabaate malee uummanni isaa jeneraalummaan akka madda hin gadda walii raabsanii ture intarnaashinaal loowiiniti saayinsii miniteerii keessa hin jiru. Akkaataadhaa namni waraana keessatti itti guddatu jira. Irreeffamni har'aa hin gadda akkasii walii raabsan kun irreeffama seera waraanaa keessa hin jiru walii gala. Annugaa dubbachuu yoo ta'e wayyaaneen ofuma isaaniiti miixuu isa dhumaarra jiru miixuu isa dhumaarra waan jiraataniif OPDO
walgay kana ratti mormitus hojirra oolun isaa waan hin oolle ta'enatti mul'ata ture. Karaa biraa kaayyoo fi sagantaanii diina Oromoodhaa Oromoo lafarraa dhabamsiisuudha. Oromoo maqaa jedhuu fi Oromiyaa bakka wanti jedhu akka hin jiraannedha. Durattis kan itti jirani qalbii qalbiidhaan hawaasicha xiqqeessaa, hawaasicha lakkoofsaa xiqqeessaa keessaa dhabamsiisaa, akka inni waliin warra akka inni guddanne gochaa, lafa isaa irraa muraa, daangaa isaa xiqqeessaa akkasumatti Oromiyaa wanti jedhuu fi Oromoo wanti jedhamu akka inni saboota biraatiin liqimfamu sagantaan guddaan karoorri kan lafa kaa'ame. Karoorri kun immoo wayyaanee waggaa 27 guutuu hin dhaabin jirti. Garuu kanarra darbee Oromoon obbaree, lafa isaas baree, akkasatti bunni irra jiraatuu fi dur akkamitti bunaa tureef akkamitti akka kunuuneffame hubateeti kana ofirraa qoqqolchuun akka sirrii ta'e itti amanee yommuu inni ta'e kanatti humnaan qawweedhaan bara Minilik qawweedhaan dadhabeeti akka seenaan nutti butti Minilik tasibootti naqe tasiboo golfaatti naqe jechaadha. Vaayirasii golfaadha warra adiitti hirkatee vaayirasii isaatti naqe gara 1,000,000 fixe golfaadhaan. Kanarraa dandamateeti Oromoon kan deebi'ee saba ta'ee hangawanaa jiraate. Isaan kunis isa kaan summiidhaan, isa kaan hidhaadhaan dararanii akka ittiin fixuun wanni isaaniiti. Kanaafi labsiin kun dhugaadha. Waan addunyaa keessattis godhamee hin beekne keessumaayyuu kan nama ajaa'ibu kan wayyaanee miti kan OPDOdha. Hedduu nama ajaa'ibaa. Isaan dhala Oromoos akka hin taane silattuu Habashaadha walakkaan isaanii. Fincaan Habashaatiin dhalatanii dhala Oromoo akka hin taane gara Oromoos tumsuudhaaf yoomiyyuu hamlee akkas hin qabne ifa ta'eera waan ta'eef wanni amma barbaachisu yoo jiraate baay'inni meetuu isa dhumaarra jiru isaan ta'eef akka isaan isa miixatan hin deenye uummanni Oromoo gamaa gamanaa bahaa dhihaa kaabaa kibbaa giddu galeessaa tokko ta'ee dhaabootii siyaasaa maqaa Oromootiif ijaaraman hundumti isaanii dantaa isaanii isa deemanii hundumaa dhiisanii tokkummaadhaan gara humnaan wayyaaneen sirriitti humna malee kuftu kun seenaa dhumaa humnaan akka isaan waraana bilisummaa Oromoo bira dhaabbatanii wayyaan irratti duulan malee furmaatan qabu. Kun immoo dhumaatii hedduutu dhufuuf jira. Yoo kun hundumaan hin jirre immoo daranuu ta'uuf ta'a jedhanii yaadaran. Adde Hindii Ibrahim itti gaafatamtu Oromiyaa News Network jedhame kanadaadha. Wanti sibiil bilee fi arraga Oromiyaa keessatti haala hamaatu deemaa jira. Haalli sunis maali? Barlamaanni yookaan manni marii uummata ni bulcha jedhu tokko irratti ajjeecha jumlaa mootummaadhaan gaggeeffamaa jiru raggaasisu isaanii kanaatu biyyattii garmalee jeeqaa jira. Mee isa kana akkamitti ilaaltaati Adde Hindiya? Galatoomii abbootiitee naa bilbiluu keetiif yaadana gaafachuu keetiif dhugumatti irra uummanni Oromoodha arra dhiisii kan silaa mootummaa Tigreedhaa okkolchiisan kana dhiisii gaafa silaa isaan humna qabanu ilmaan Oromoo takkaa sodaatanii illee hin beekanii Oromoon leencaa ammallee taanaan dhiiraa fi dhalaan xiqqaa fi guddaadhaan harka wal qabatanii sodaa malee biyya isaanii hanqa dhumsiifatanitti hanqa bilisummaa isaanii arkatanitti ittuma fufuu qabanii kun isaanumaa if duuba waan deebisuu miti kan akka yaadutti. Maaliif yeroo namman tanaa kan ilmi xiqqaa nama tashanii arraan tana humna guddootti dhuftu tan makiinaa fi makiina boolisaatii fi maaliin itti dhuftu samihu dhahaa dura guuree hamma danda'utti qabsoo isaa kan gaggeessaa jiru biyya keessaa kan arguutti. Kanaafuu arra wal jabeeffatanii tuma harka wal qabatanii Oromoon itti fufuu qabdi ittuma fufanilleedha. Wanni takkallee wanni isaan sodaachise duuba isaan deebisu hajjumanatti hin fakkaatu akkamma haalamma deemaa jiru kanatti. Kanaafuu nutillee akkasumatti warri ala jiru yaadaan waan dandeenyu humna teenyaan waan dandeenyuun isaan cina dhaabbachaa jirraa jechuudha. Kanaafuu itti fufti qabsoon bilisummaan ta'ummata Oromooti. Galatooma.
caas wadaa'e Saudi Arabia Riyadh irraa'e. Gaariidha manni Oromoodha arraas boruus du'aa jira labsaniis labsuu baataniis ajjechaa fi hidhaan hogguma takka illee guyyaan isiin irraatti duubatti deebite hin jirtu. Dabri paarlamaanni Tigreedha takkaawuma argamaanni gartee gabroonfata sirna nama nyaataadha kun waanuma ifii murteeffate godhaa jedhaniin malee takkaa waan ifii godhan malee waan gartee dimokiraatii gartee takkaawuu biyya san keessa jiraattee amalaa fi seerri biyyattii sanii dalagee seera ifumaa duraan lafa kaayan takkaa uummata irratti daleessiisaniin beekan jechuudha. Kanaaf wanni ammaan tana godhaa jiran waan dur godhaadhaa jiran ammaas waan gartee har'aan tana gartee godhanii miti takkaa guyyaa tokkollee ilmaan Oromoo irraa duutii if duuban deebine. Kanagaa warri gartee edaa paarlamaanaatiitu gartee edaa paarlamaanni kun gartee edaa nuuf waa godha jedhee eeggatu akka paarlamaanniniif takkaawu warri gartee isiidhaaf takkaawu isiif jaarame humaa uummata Oromootiif hin goone asumarratti hubachuu qabaan jaan. Uummanni Oromoo hogguma takkaillee uummanni Oromoodha if tahee jabaatee harka wal qabatee qabsoo hidhannoo bira dhaabbatee yoo jabaate qofa diinirraa if booda deebi'a jechuudha. Yoo gama humna gartee humna ifiititti ittiin deebine hogguma takkaillee anaatiitu sii godha anaas sii beeka anaas sii jeessa anaatu gartee ama gartee yaadaa sii baasee takkaawu akkaataa itti ati jiraattus. Sii lafa kaayaa jechuu tana ilmaan Oromoodhaa biyya keessaa qeyroodhaas taanaan uummanni Oromoo qabiyya keessa jiruus taanaan qabiyya alaatiis taanaan waan amma deemu kana odon ta'in kana qofa odon ta'in fuulleeffatanii gama qabsoo fuula isaan dura jirtuutitti jabaachuudha qabaniin jaa yoonuma jabaanne qofa diinaf irraa kaasuu dandeenyaa jechuu barbaadee xiqqa ilma Oromoodhaa takkaawu akka nama tokkootitti hawwaniniin jechuu qabu taana ilmaan Oromoodhaa harka wal qabatanii haala jiruus. Qabiyya keessa jiruus duuta du'a gartee edaa hogguma takkaillee gartee as bahaniituma gartee edaa nuu isinirra labsaa isin nuu dhuma nuu isinirra labsaa isin nuu hidhama isin wal hidhaa jaantana jalaa bahuudhaaf humna qabaachuu qabna jabaachuu qabna harka wal qabachuu qabna waan barbaachisu wal bira siinee waa wal gaafachuu danda'uudha qabnaan jaan. Arraan tana. Paarlaamaan wayyaanee seera labsii hatattamaa kana raggaasifannee jira ja'aniiti wayyaanee labsite. Tole. Paarlaamaadhaan duraan dursee paarlaamaan raggaasisuu fi raggaasisuu baachuu isaa san mamii jira shakkii jira lakkoofsi isaan himanii fi lakkoofsi barbaachisu waliin gitu. Fakkeenyaaf maali yoo jenne yeroo ammaan tanaa paarlaamaan Itoophiyaa akka beekamutti miseensa 547 qabaachaa turte namni 8 san keessaa du'ee jiraa ja'anii jiranii yoo namni 8 irraa du'ee miseensa 539 waafa jechuudha. Akka heera biyyattiitti heerri labsiin akkanaa dabruudhaaf miseensa paarlaamaa harka 2-3 barbaachisa dabarsuudhaaf. Harka 2-3 miseensa 539 irraa ka barbaachisu jechuun 359 yes ja'anii filuu danda'uu qaban jechuudha. Tole. Kitaabuma isaanii kanaan yoo deemne arraan kana isaan namni labsii isaanii kanaa furuuf isaaniif godhe isaaniif fudhate nama 346 nuu hayyamee ja'anii jiran san immoo 359 irra irruu jechuudha. By default wal fudhataman qabne kufee jira jechuudha. Maaliif nama akkuma isaan ja'anitti illee nama 13 irraa irratti jechuudha. Kanaafuu hin dabarree akka paarlaamaa isaaniitti akkuma amma duratti filmaata kufan dabarree jirra ja'anii hijibanitti hijibaniiti hisaabuma isaanuu uummatatti gabaasanii himanuu isaan hijibsiisa jechuudha. Heeraan hin dabarree. Lammeessaa immoo maaliif barbaachisee fakkeessuun kunuu maal barbaachisee yeroo dheeraadhaaf waggaa 27 heeruma isaan katabanii uummatatti himan addunyaatti himan kanaa'u fiiguu jalan deemnee wanni isaan barbaachiseef maaliif jechuu fi warra biyya alaa kanaatu akka Ameerikaa, UK, Jarman, European Union dhiibbaa irratti godhu jira.
him tahu labsin ada temahun wan terkafi tim biyati das gabesi najatani hak hidam tu tu ihu kanapa dehisi falisan tu him tahu isinu rampuran wan jani bi laki nuti bi ti hoganota biyati bi ti parlama ummata hawasni iskhis abile bakabuse tu labsin tu nabar bada jani fakke sufi kami rati dapatani peranjota mahal kali khannani kana isan rati murmi desa cufi kana godam nale behani wano rati murtawe umeja cude hera jala isanun de mani abe kama tolega obbo mahbub mise se gumi sabad de bilsuma oromo akkasuma ogeisa sera ta taniga huji cima biya ala khaysati ga geisa jirtan khanatu ga ma ummat oromo lati ifala inni sunu siga labsi hr di bafi di demi sedet akkasuma di bafi jahate mi sedet ho gantota biyati irati di ba o fajir taninga labsin kuni akka ragu goru khaysati ga shora olana guma cha jirtani mega asman hira tan fayyadamne labsin kun eesa gahe daamsi yero gababa kanatti fayyadamtani ummata oromootiin gahu barbaadan yoo jiraate hiren siibilaa dha obbo mahbuub bareeda fayyaate guxineen mootummaa ameerika labsii ka itoopiyaa son taane kun guxinee mootummaa ameerikaati mootummaan ameerikaa itoopiyaan yoo hidamtoota dadhiisuu baatte yoo labsii hatattamaa kaasuu baatte ammaa bit ka duraanii san Andai sini rata oksidani, akile putanin kakan ala fakhese jir. Jara kana, yobadu batan khesaku buya februari dida misat dek, buya namantura jat chula. Yo United Nation Rapporters, warra biya khesak gale, dubbi rakkina umamesa natufatu kenyu umejani warra koratan. Yo nigal china jatani ayyamu batan. Witine kana heerat isini dabartine isin qabna jaanit ultimatum ga khannani fi tura jechu guyya dida mi sad de saniti wora united nation is kormata kana gogge so ni hayyamna ni galchina jaani hinde bisne irra dabran jechu guyya san dabre amma ma lo ne chaanu vot is dihar chubde ma jechu mo part one the congress america khaysati vot is dihar chubde ma witine america ko ta Ethiopia rati murtaa u deem. Tole. Khana namni ati amma namni bakabooni Amerikota achiu dagani vote rati goru kaban. Rati dabru kabonti gon. Ni deggar rajo kaban. Khana haku warrotan Amerika khaysa jiraatan. Umani oromo ka Amerika khaysa jiraatu. Taamsi nuti isinif kabnu. Bilbila representativota khaysa niti. Senatorota khaysa niti bilbila ati. Witine khana akka dabarsan akka ti vote godan HR 128 vote goda please jati itima khana tu eddu awas khay nyagar gara kapso te nyagar gara oromo gar gara jeti isin isin karata